Ali Shabbee. Maashaallah Ali Shabbee. Ali Shabbaa artistii. Siin fuudha siin jiru saayiba isaa sanii jechuudha. Hello. Dhageessee qormaata jaalalaatirraa inni si dawwalu jira nama si jaalatuun nu biratti argamaa. Amma motorarraa jira Adoo Badrii. Mee dhiifama wajjin silaa dhaabbatteetuma nu dubbistee. Baay'ee dhaabbatee naatti dawwala. Jechuun yeroon qabu amma waraa viidiyoo qaratsaarra waan hin jiruuf yeruma takka maquma isii qofa naa himteeti. Jiru jirtu kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota keenyaa, kun sagantaa qormaata jaalalaati. Daawwattoota keenya, amma sagantaa kana qormaata jaalalaatiin walitti deebinee jirra. Akkuma amma dura irraas keessummaa haaraatu nu biratti argama. Hanga dhuma sagantaa keenyaatti nu faana turaa isiniin jenna. Asumaan nu hordofaa, yaada keessanis comment nu godhaa isiniin jenna. Hayya, keessummaa teenya, baga nagaan dhufte. Baga nagaan na eegdan. Okay, jalqaba irratti maqaa kee. Maqaan kiyyaa Yaasminiin jedhama. Jalqaba irratti maqaa kee Yaasmiin, nama qoruuf dhuftes. Namni qoruuf maqaan isaa Farhaan Alii Shabboo jedhama. Farhaan. Farhaan Alii Shabboo. Farhaan Ali Shabboo. Ali Shabboo. Maashaallah. Ali Shabboo. Ali Shabboo artistii maqaa isaa qaba. Egaa Farhaan kun akka yaadutti namas jiraatu. Egaa Farhaan kana wajjiniin yeroo jaalalaa hangam takka hojii turtan? Turtii amata 2 akkana ta'a. Amata 2. Maashaallah. Bareedaadha. Amata lameen gaa. Amata lameen achi deebinee guyyaa wal bartan irraa akka itti wal bartan waan takka takka. Akka itti wal barre dura anaa fi isa jechuun ganda takkaa galtee. Ilmaan gandaati. Ilmaan ganda takkaati. Waliin beeknu ture. Akkaati sirna kana akka tasaa aruuza biyya biraa deeme. Aruuza biyya biraa deemee achumatti bakka nu jiraannu gisee artistoonni bakka biraa dhaqanii footoo naannoo haan makiinaa keessatti hafnee dhaqanii. Aruuzni aruuza fira isaati moo aruuza fira keeti? Lachuu fira keenyaa miti. Aruuza nama biraa akka gandaatti dhaqan. Akkuma gandaatti dhaqanii. Bakka saayiba keenya saayiba isaa obboleessa isaatiif fuudhee jechuudha. Dhaqnee makiinaa keessatti hafnee achuma keessa wal barree wal dubbisnee bakka gisee gallu booda. Macarashaa irratti guyyaa takka anaatu bakka ganda keenya bakka kan jedhamu bakka ganda keenya bakka takka agareetiin bakka achiin dalagaa na bira koottaa kan jeen ayaadhaan dhufnaan naan jee. Isaan jetteen. Ayaan dhufnaan naan jee. Innis achi dura silkii barbaadu ture. Akka naa himutti jechuudha waan ta'eef silkii barbaadu jira. Anis akka tasaa agareet maal na bira koottaa naan jeen na bira dhufan. Asuma akkasii jiru saayibummaa eegalee jira. Jaalalannaan isaan eegaleen saayiba taanee saayiba qaati baatii jaamaa akkana saayiba taane. Osoo saayiba jiru jiraanii saayiboota isaa keessaa namni tokko na barbaade, ana wajji jaalala oofuu barbaade. Osoo isa wajjin eegalee. Inni asuma na jaalatuti saayiba isaa dhaabbisaa jechuudha. Garuu ana akkasitti hin beeku. Jaalala isaa dho'isee. Isaa dho'iseeti. Saayiba isaa. Saayiba isaa wanta isaati. Irrumaa dhugaadha. Irrumaa dhugaadha malee. Jechuun saayibaa fi. Saahibaaf jee jechuun tasaa akka keessa laallatu naan hin jenneef jeeti. Namni gaafii kee namni akkasiisanii jaalala gisee hojii eegalaniis akkumaatu agartetti ani beekullee waan gaariidha jeeti yaadaan namni saahibaaf akkasitti dabarsu san yoo takkasi qabates waa hedduu namaafis siin dabarsu, waa hedduu sii dabarsu. Amma akkanaa kalee baasuuf kun. Halee miti, ruu silaa danda'an ta'e kanaaf. Bakka ani jiraanii saahiba isaa sanitti na laale, bakka saahiba isaa sana wajji deemnee hojjaa sana gisee hedduu saahiba isaa sana isin fuudhaan naan jaa. Gisee akkana akkana qaraatii hanga fixatu si naan jaa. Bakka anis bakka naaf hin taane wanni naan jiru sana anis saahiba isaa sana bakka akkanuma isumaa jedheeti malee wajjaa isaa hin barbaanne, jaalala isaatti socho'uuf hin barbaanne, normal isaa jeetu akka hojii. Hanga inni saayibni isaa kun si dubbisu ati saayibni isaa sii ta'e moo kaan sii ta'e? Isaa sii Ani ta'e. hoggusan isaan lachuutu ani isa Normal. saahibatti hin beekaa, normal bakka. Hogguus nama takkaafuu jaallan qabdu Nama ati. takkaafuu yaadan qabu nama. Hoggusan bakka ani waan jennu. Guyyaa tokko dhaqeeti siin fuudha jee na wareerse maaliin jeen beekee ati akkam jettaan beekaa naan jee hangam kilaasii fixadhu kutaa 12 hangam fixadhu bichaa mee jee naan Kutaa meeqa baratta gaafa? Gaafa san kutaa 11 baradha. Nama takka. Gisee kutaa 12 hangam namatti akka kana fixadhu mee eegnaan jeen naan jee hayaan jaa ammas waan inni naan jedhu isan lafa isin himaa. Siin fuudha siin jiru saahiba isaa sanii jechuudha. Isaa san hanga kutaa 12 jeeti himiifi naan jee hanga kutaa 12 fixadhu. Ayee jeetiin akkasii yookaan akkasiin booda keessa egaa bakka jaalaltiin walii himannee akkana himannee booda naaf inni badii bakka wal eegalle booda maal naan jenne beekaa gaafa amata takka jee si jee san maaliif hin jee si jee beekaa naan jee yookaan tana keessa chaansii barbaadu. Chaansii maawuliitti jenna. Akka yoo jarjareetillee Dhiira dhugaati. tana keessa chaansii barbaadu jira naan jee akkasii. Bakka osoo hojii deemnu saayiboota isaa guututti maal jetteen gisee isa kana wajji wal agarru saayiba isaa san wajjin hojii deemu. Ishee saayiba isaa wajjin ni dhufa. Saayiba isaatii wajjin. Booda irratti duboo akkamitti saayibni isaa bahee inni seenuu danda'e hanga boodaa saniin tursiisuu jira. Hanga boodaa san Israa'el saayiboottiin isaa irra guddaan ni beekte akka inni akka bakka haamiin jaalatu ni beekan. Timaadhu naan jaa inni inshallah hin jaaladhu waan jee dida. Ni dida bakka osuma saayiba inni hojii deemu sila waan sanitti dadhagee bakka dila inni na jaalachuu isaa beeknaan anis faffadhu ni galee jechuudha. Tana hedduu ka duraanii bahee jechuudha. Ka duraanii osuma jiruutuma Dirree. bakka dirree dhuma seenne lafa narra dawwalee daaretti mana hin jenne Gisee hunda gisee na bira dhufa ammas bakka inni ala saayiba nyaata naan jaa. Garuu maal rakkoon qabaatiif jee jabeessaan jaa. Barfeete nama guusuusi. Amma saayiba isaa san irra guddaa wajji wal agarru isaa wajji wal agarraa isaa wajji bakka chipsinaa akkanaa bashinaa wajji deema garuu isa sana wajji tilas hin jiru. Isaa wajjin akka saayiba kiyya jechuun wajji deema garuu mul'achuu wal fuunaa jechuudha. Jechuun saayibni isaa san akkuma fiilima hindii godhamee jechuudha. Gowwaa qabala taa'ee jira qofaa dhiirti. Nama dawwalee. Alberroonti jira. Nama dawalee maal naan jedhee yaasii naan jedhee wayin si himaa naan jedhee maal naa himtaa naan jedhee sin jaaladha naan jedhee ittiin qofle narra deebisee naan jedhee ittiin qofle. Piraankii nu godhu jirtaa saayiba hin jedhee. Bada wallahi billaa piraankii miti sin jaaladha sin dide jedhee sin hojjeta naan jedhee. Siin jajaa. Sin hojjeta sin dide jedhee naan jedhee. Qoflee ajaa'ibiif bakka amanuu dadhabee Ay boru wal agarraa naan jee yaa boruu isa wal agarree bakka wal agarree bakka wallaahi billaahi wallaahi sitti kijibuu taariika isaa naa haasawee gali naan jee galee taariika bakka haamilaan akkana jaalatuuf beekan hunda naa himee Guyyaa san wanni akkana godheef waan isi jaaladhuufi kana waan inni godheef waan isi jaaladhuufi. Osoo ati hin beekne illee guyyaa tokko sanin miidhamee caalaa naan jeenaa'ee bakka haayizeetiin irraa taqabbalee jechuun san osumaa jiru. Osuma jiruuti saayiba isaa tokko jira himee fi akkana akkanaa jedhamu jaalata karaa jidduu bahee jiru. Akkasiin nu keessaa baasee jechuun isa san anaaf hin walitti amma amata 2 akkana wajjin jira. Jaalaltii amma lameenii duuba akkam fakkaata akka bareeda hojii deemtan moo? Naa bareedaadha akka bareeda wajji deemna qaha wal gorsaa Akka isin gaafa saahibaa hojii deemtan sanitti amma fakkeenyaaf yoo namni biraa takka dhufee dhalaan takka isa hojii saahiba taatee hojii deemte waa jette akkam maaltu si dhagama? ግን dhiiraaf dhalaan saahiba ta'uu danda'an jayyaatu. Akkasii gisee hedduu nuti illee gisee gaaffii nama gaafannu akkamii wal bartan gisee jennu saahibummaan naannoo jedha. Fuulaan saahibummaatiif fuulaan jaalalaa amma waliif banamtee jirti. Saahibummaa irraa jaalala. Namni saahibummaa Dhalaan walii saahiba ni taati garuu saahiba jettee suuqii ni deemti. Garuu saahiba dhugaa sanii taati. Garuu dhiiraa jijjiirama malee. Dhiiraa Osoo suuqii jijjiirama. deemtu jaalatti. Dhalaan nama jijjiiramti. Dhalaan dhiiraan jaalatama. Dhiiraa Dhiiraa jaalatti. jaalatan. Sirri ta'uu qaba. Ta'uu qaba. Maaliif ani akka kiyyatti wanni amanu Isaanis tuusu jirta. Dhalaanis dhiirti jijjiiruu qabdi jaalalatti. Maaliif jedha kana? Yeroo hedduu nin beeka dhiirti tun shari'aan waan beektuu fi afur goote beekte fadhii qabdi ni harkifti. Dhalaa tana rabbiitu waan nama booji'a takka keessa kaa'e. Bira taa'ee firraa hangadii fi hogguu laalaatu firraa kun dhufee dura haasisee maal aaraatu keessatti coggaarraa isaa nyaadhamu. Yoo jaalala irra jiru jaalallee isaa godhatee eeggate. Kanaafuu ana akka Jalaanis ta'ee jijjiiramtu ni jirti alaa gogaa san walirraa amala akka itti namni hojii deemu irraa. Sa'a. Isaaf saahiba naamun na jemtu jechuudha amma. Yoo nii fi nama tokko hojii deeme isaanii nama san jalaa hafii akkana akkana wajjin deemu jettaa immoo nama sanii kallattiidhaan gaadhimaa kiyyarraa hafii jettaa. Maa nama san maaliin qabaa jammar kan hin danda'u isaan san maalitti hin beekaa isumaaniin irraa hafii isaan. Isumaan nama kana dubbisanii jettaa. Hin dubbisin. Yoo inni ifiif na dubbisanii ifiif na fedhan naan sun jedhu. Akka fedhanii yoo dawalaa oolan yoo inni silkii jalaa kaase malee akkamitti dubbisuu danda'a? Akkasii. Sigaa. Sirrii jecha sirriitti. As keessaan gaamee gaafiilee takka takka tajaalalaatti siif dhiyeessinaa. Meegaa gaafii teenya tanaa akka qalbiidhaan na dhageeffattee qalbiirraa naa deebistuun siin jaa. Gaafiin tiyya ta duraa ani gaafii lamumaan si gaafadha sitti hin dheeressu. Gaafiin tiyya ta duraa jaalala ammas irratti agarru kana jechuun manaa fi bahar gizeenii fi silaallu jaalalaa sirra mul'atti. Jaalalti sirra mul'attu tuni kan namarraa baratte moo kayfii teetiif uummattee jetti gaafiin tiyya. Namaa uummatee jaalaltii kan rabbiiti. Tannaadha anumaa uummatee. Jaalaluma onnee ta'e keessaa dhufteen isa hojii deemu jira. Waanuma si keessa jiruun jechuudha. Mee gaafii lammaffaattiin achi dabra. Ati jaalala akkamiin daatti fudhattamu moo akka kennaatti hogguun akkamiin daan siin jiru inni jaalala sii kenneetuma isarraa fudhattamu moo atiitu isaaf akka kennaatti jaalala tana kennaa jetti gaafiin tiyya. Isin lameen irra caalatti namni jaalala kennu. Kennu. Daryeel jaaniin Somaaliyaa. Jechoota jaalalaatu amma namaan jechuun jaalala kennudha. Habiibi yaa qalbii yaa ifaa jiruuti yaa. Lallaaffatee nama kana wanti godhu. Isa. Isaatu kennaa jechuudha. Isuma kan nama Dhiirumarraa bareeddi. Akkasii. Dhalaa yoo sii kan itti irra garuu wanti irra bareedu hin jiru. Jechuun yeroo hedduu akkamii sirriidha. Waan lamaatu garuu akka aadaatti wanni lama bareeddu jedhan dhiirarraa. Mana dhalaa galuu fi dhalaa irraa waa hunda fudhachuu takka nan galee. Teessee Maallaqa fa'aa baanaan isaa. Jaalaluma tanaa baay'inaan firaati jechuun dhabuu takka kan firaa dantaa dhiiftee isummaan siin jechaa ooluun takka amma wantiidha. Akka ati dhiirummaa ta'e hin garsiiftu jechuudha. Maal ta'e gurbaan kun akkasii. Sirriin jira. Tole egaa amma gama sagantaa keenya gama goorabaatti dhiyaatee jira. Gaaffii takka booda achi booda nama kana irra daballeeti adda baasna. Nama kana yoo irra daballe immoo hariiroo amma isin lameen gidduu jirtu kana loonii fi deemee fi akka itti jirtan kun yoo hafe garaagarummaa sana garaagarummaa guddaa jiru. Jechuun namni takka haala keessa jiru takka muudii yeroo hanga takkaaf deemu jiru takka kana keessaa yoon ba'e akkam jaalala guddaa beektee namni jaalalaaf maraatu bashbashi. Fakkeenyaaf. Hangas takka illee nama geessuu ni danda'a. Kanaafuu ati garaagarummaa maaltu jira yoo fi Isa dhabde maal dhabda? Yoo isa wajji jiraatte maal argatta? Garaagarummaa. Yoo isaan si jiraate gammachuu kabajaa inni naaf qabu hin danda'amu jechuudha. Maaltu dha? Waan hedduun nu dhagama maaliif jenna as jirallee waan hedduu takkaa jira dubbachuullee baay'ee garuu ni jiraanii karaa maatii maatirraa ta'e haa warrarraa ta'e nama kan noonnaa intalaa jira. Lafti akka ja'anii turanii osoo naaf hin jiru. Ati jalaas kan dhufnu. Bakka abbaa yoo jettu takka wal dhabee deemee ture siraa illee. Isa malee hin jiraadhu isa malee hin heerumu. Bakka isa malee hin jiraadhu bakka isa dhabee akkamiin tahaa takkaan bakka osoo hin dhabini teeshina. Amma yoo dhabde maaltu dhagaamennaa isa yaadatte jechuudha. Gabaabumatti isa dhabuun hin ta'u. Akka waan jiruun tiyya mana dukkana qullaa afata hin qabne biyyee qofarra rafuuti jechuudha. Isa malee. Kanaafuu akkas ta'e egaa nuti illee beektee duraan normaala gisee namarra dawwallu harree yaa rabbi maqaasii yaa rabbi maqaasii Yaa jechaa maqaa isee rakkoo guddoo tana hin dandeenyu beekte. Sa'a. Kanaafuu akka maqaa keenya Abdii. Abdii kana. Siifillee hawwi. Siif hawwina. Bilbila isaanii. Ayyee gaamee amma gaa hordoftoonni keenyaaf mucaan tuni ka agartan tun jaalala isaa qabdu keessa sedha bakka waan hin jiraanne na fakkaata jette. Mee gaa isinillee gaaruma hawaa fi nu faana tura. Hello. Oo. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Yoon dogongoru baadhe maqaan kee Farhaanii mee? Ee. Ani kuni Badriin Jaamaa sagantaa qormaata jaalalaati irraa si dawwala daqiiqaa 2 akka dhiifama wajjin kan ittiin barbaada. Hello. Oo. Dhageessee qormaata jaalalaati irraa si dawwalu jira nama si jaalatuun nu biratti argama. Amma motorra jira adoo Badrii. Mee dhiifama wajjin silaa dhaabbatteetuma nu dubbistee. Jechuun yeroon qabu amma waraa viidiyoo qarasaarra waan hin jiruuf yeruma takka maquma isii qofa naa himteeti. Yoo barbaadde si qunnamsiisee wanti jettaa jechuun nama jaalattu hatattamumaan maqaa isii naa himtee jechuudha. Kanaafuu eenyu jennaan mee namni jaalattu lubbuurraa yoo jiraate maqaa isii naaf himi. Yaayyee. Yaayyee. Yaayyee maqaa isii gaa kan nuti itti beeknus nu himi gaa kan itti yaamtu yaayyeedha kan isii maqaa isii guutuu. Yaasmiin. Yaasmiin. Meeqa siin qunnamsiisa moo booda dawwaltaaf? Ayyaa ayyaa. Sin jaaladha. Kan isin jaalannu kan hin jaalatu. Hayyee guddaa galatoomi Farhaan nuuf deebisuu keetiif. Hayyee hayyee. Yeroo jaalalaa gaarii isin lachuutiif haa ta'u. Miira bareedaadha. Yaasmiin boo'uu deemtisa. Beektee jaalalti tuni taphan taatu akkuma as ture ibsinetti namni tokko yoo fakkeenyaaf barnoota irra jiraate illee sababa jaalallee isaatiin namoota hedduu kan ifajjeessan illee agarree jiraniis dhageenyee jira. Miira san keessa jiru. Miira san keessa jiru. Namoota hedduu ammas kan jaalalaan badhaafamanii jiruun illee badhaafaman hedduu agarree sadarkaa barnootaatiin illee cufanii jechuun gammachuu jaalala irraa argatanii. Kanaafuu gaa baga obboleettiin teenya illee carraan bareedaan isin Baga gammadde baga gammadde. Yeroo jaalalaa gaarii yeroo jaalalaa gaarii isin lachiitiif. Maaltu si dhaga'ama? Wallaahi waan gammachuu guddaa dhaga'ama dhaga'ama. Akkam jee ibsuun beeku garuu. Egaa daawwattoota yeroo sagantaa keenya kaanisaa irraa hanga ammaatti waliin turre. Isinis yeroo koomentii jala nu godhaa namni nama jaalatan ta'uu barbaaddanis lakkoofsa bilbilaa isin uummanni sagantaa qormaata jaalalaatti fufa. Isinis nu faana turaa isin jenna yaada keessan koomentii jala nu kaa'aa. Like, share, subscribe. Nagaan turaa isin jenna.